Anjallisu na jallisiisu oolmaan kee. Anjallisu na jallisiisu gaarummaa kee. Anjallisu na jallisiisu oolmaan kee. Anjallisu na jallisiisu gaarummaa kee. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u, maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Egaa ergaa yeroodhaaf ta'u Waaqayyo waan keessa koo kaa'een isiniira. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Egaa obboloota koo sagaleen Waaqayyoo jireenya, macaafni qulqulluun jireenya, Iyesuus Kiristoos jireenya. Kanaaf iyyuu waa'ee jireenya kanaan xiqqoo ishii dubbachuu barbaada. Waan daqiiqaa 30 hin guunne dubbachuu barbaada. Galanni kan Gooftaa keenyaa haa ta'u. Mee lafuma jirutti mee mataa keenya gaddeeffannee Waaqayyoon hin kadhanna. Yaa Waaqayyo Abbaa, mootii Waaqaaf lafaa, galanni ulfinni siif haa ta'u. Araara kee nuu baa'istee, ayyaana kee nuu baa'istee, sa'aatii kana waan nu geesseef ulfaadhu. Yaa Waaqayyo Gooftaa siin kadhadha. Sagaleen kun maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos laphee dhalootaa yaa argatu. Seenaa namootaa haa jijjiiru, jireenya namootaa haa jijjiiru. Maqaa Yesuus Kiristoos yaa Waaqayyo Waaqa nagaa siin kadhadha. Xiqqaa guddaatti akka dubbatu, seenaa isaanii akka jijjiirtu. Seenaa firoota kootii, seenaa obboloota kootii, seenaa saba kootii akka geeddartu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos siin kadhadha. Waaqayyo Abbaa, galanni ulfinni siif haa ta'u. Sagalee kana nu eebbisi, ergaa kana nu eebbisi. Maqaa Gooftaa keenyaa, maqaa Yesuus Kiristoos jettee Ameen. Galanni kan Waaqayyo haa ta'u. Mee akka seensanitti sagalee tokkoon dubbisaa. Macaafa lallabaa boqonnaa tokko lakkoofsa 2 irra jiruun ka dubbisaa. Galanni kan Waaqayyo haa ta'u. Akkas jedha. Lallabichi wanti hundinuu kan waa'ee hin baafnedha. Waa'ee hin baasu, dhuguma waa'ee hin baasu jedhe. Namni hojii isaa aduu jalatti itti dadhabu hundumaaf bu'aa maalii argata? Dhaloonni tokko hin darba, dhaloonni biraas hin dhufa. Lafti garuu yeroo hundumaaf dhaabatee hin hafa. Biiftuun hin baati in lixxi, iddoo dhuftettis in ariifatti, deebitees in baati jedha. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Egaa firoottan koo sagalee kana kan dubbate, dubbii kana kan dubbate Salamoon. Akkuma beektanii Salamoon ilma Daawiti. Salamoon wanta baay'ee qoree, wanta aduudhaa gadi hundumayyuu ilaaleera. Waaqayyo badhaadhummaa guddaa isaa kenne, Waaqayyo ulfina guddaa isaa kenne, Waaqayyo simboo guddaa isaa kenne lafarratti. Manni isaa warqiidha, jireenyi isaa hundumtuu guutuudha ture. Garuu hundumaa in ilaale, buusee baasee aangoo isaa in ilaale, jireenya isaa in ilaale. Wanti hundumtuu akka waa'ee hin baafne itti mul'ate. Kanarraan kan ka'e wanti hundumtuu waa'ee hin baasu. Namni isa aduu jalatti itti dadhabu, namni isa biiftuu jalatti itti dadhabu kana hundumaaf gatii maalii argata? Bu'aa maalii qabaaf ree jedha. Waa'ee hin baasu jedha. Wanti namni itti dadhabu kun waa'ee hin baasu jedha. Galanni kan Waaqayyo haa ta'u. Firoottan koo har'a waa tokko isinitti dubbachuu nan barbaada. Warri waan aduudha jalaatiif jettanii dadhabdan, warri buutanii baatan waa tokko isinittan hima. Kan waa'ee baasu tokko jira. Iyesuus Kiristoos Gooftaadha. Anamma isa waa'ee baasu isinitti hima. Isa waa'ee baasu isinitti hima. Obboleettii koo, obboleessaa koo, ilaa inni aduudhaa gadi hin darba. Kan hin dabarre garuu kan aduudhaa oliiti. Haleluuyaa. Galanni kan Iyesuus Kiristoos haa ta'u. Wanti hundumtuu hin darba. Ilaa obboleettii koo, ilaa obboleessa koo waa tokko sittan hima. Irra akkattee laata? Yookiin immoo isoorumtee argadheera, hundumaa guuttadheera jettaa laata? Hin darba. Hin dhabdee laata? Hin darba. Dhukkubsachaa jirtaa laata? Hin darba. Wanti hin dabarre tokkoyyuu hin jiru. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Egaa akka seensanitti erga waa'ee kana dubbadheeti amma kakuu haaraa keessaa wangeela Yohaannis boqonnaa 15 keessaa nan dubbisa. Akkas jedha. Yesuus mukichi wayinii inni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiruu ija hin godhanne hundumaas in mura. Damee isa ija godhatu hundumaas garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qeexxa. Isin ammumayyuu dubbii ani isinitti dubbadheen qulleeffamtaniittu. Anatti qabadhaa jiraadhaa. Anis isinitti nan jiraadhaa. Akkuma dameen mukicha wayiniitti qabatee yoo jiraachuu dhabaate ofiin ija godhachuu hin dandeenye, isin anatti qabattanii yoo jiraachuu dhabaattan ija godhachuu hin dandeessan jedha. Galanni kan Waaqayyo haa ta'u. Ija godhachuu hin dandeessan jedhe Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Egaa
isa caalutti qabamu mata duree irratti dubbadha. Isa caalutti qabamu wanta duudhaa gadi erga waa'ee hin baafne maal gochuu qabna? Wanti hundumtuu hin darbamu maal gochuu qabna? Isa caalutti qabamu. Inni caalu immoo eenyu yoo jenne gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoos sagalee isaatti qabamuu qabna. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Isa caalutti qabamu. Akkas jedhas keessatti Yesuus mukichi waynii inni dhugaadhaana mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti jedha. Mukicha kana kan dhaabe Waaqayyo abbaadha. Mukichi kun eenyudha? Fakkeenyaan dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Egaa akkuma beekamu Israa'eloota keessatti mukti waynii beekamaadha. Ejersi beekamaadha. Waa'ee isaa dubbachuun baadheeyyuu beekamaadha. Mukti waynii damee qaba, ija qaba. Kanaafiyyuu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos muka waynii fakkeenya fuudhee dubbate. Haleluuyaa! Fakkeenya fudhatee dubbate. Maal jedhaa? Mukichi waynii inni dhugaan ana jedhe. Haleluuyaa! Inni nama baasu, inni nama oolchu Iyesuus Kiristoos. Isa caalutti yaa qabamu. Haleluuyaa! Galanni kan Waaqayyo haa ta'u. Obboleessa koo, obboleettii koo isa caalutti qabami. Iyesuus Kiristoos itti hirkadhu. Inni si jalaa hin jigu, inni si oolcha, inni of kalcha. Haleluuyaa! Kanaan na bejettaa laata? Firaan na bejettaa laata? Lammiin na bejettaa laata? Qarshiin na bejettaa laata? Ilaa hin darba isaan dabarre Kiristoos qabadhu. Mootummaa Waaqayyoo keessatti soorechis iyyeechis tokkuma. Haleluuyaa! Namarraa ija kee kaasi, haalarraa ija kee kaasi. Ija kee ol godhadhu ol gara gaarotaa. Haleluuyaa! Daawit akkas jedha macaafa qulqulluu keessatti. Macaafa faarfannaa boqonnaa 121 keessatti akkas jedha. Iji koo gara gaarotaa ol ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa dhufedha. Kiristaana sittani maa dhaggeeffadhu? Ol ilaali hin quufta. Ol ilaali hin jiraatta. Ol ilaali Waaqayyo si gargaara. Haleluuyaa! Ol ilaali. Isaa duudhaa gadi hin ilaalin. Akkuma Waaqayyo Iyyaasuudhaan jedhe cinaa kee eenyu? Bitaa mirga kee hin ilaalin jedha. Bitaa mirga kee hin ilaalin jedha. Haleluuyaa! Kanaafiyyuu gara fuulduraatti adeemu. Gara fuulduraatti adeemachuu isa caalu asii ol eeggachuu, Kiristoosin eeggachuu, Waaqayyoon eeggachuu qabna. Isa caalutti yaa qabamnu jedha. Haleluuyaa! Mee harka keessan ol kaafadhaa sagaleetti dabala. Iyesuus Kiristoos gooftana jedha. Haleluuyaa! Yesuus Kiristoosin galannaa ta'u kanuma jennee barabaane kaleechas, kanuma jennee jiraanne kaleechas, har'as kanuma nu jiraachisa. Iyesuus Kiristoos moo'eera. Haleluuyaa! Kanaafiyyuu akkas jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos anatti qabadhaa jiraadhaa anis immoo isinitti nan jiraadha jedha. Anatti qabadhaa jiraadhaa anarraa hin bu'ina. Ilaa qarshiitti hin hirkatin, beekumsatti hin hirkatin, dookimentii qabdu hin abdatin. Kan abdattu Yesuus haa ta'u, kan abdattu ilma Waaqayyoo haa ta'u, kanatti abdattu mukicha waynii isa dhugaa sana haa ta'u. Innis immoo Iyesuus Kiristoos. Haleluuyaa! Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Kanaaf anatti qabadhaa jiraadhaa ishi. Anatti qabadhaa jiraadhaa ishi. Anis immoo isinitti nan jiraadha jedha. Obboleessa ko, obboleettii ko, Iyesuus Kiristoositti qabami. Wanti si barbaachisu achi keechaa sii ba'a. Eebbi achi keechaa sii ba'a. Nagaan achi keechaa sii ba'a. Fayyaan achi keechaa sii ba'a. Ulfinni achi keechaa sii ba'a. Jireenyi nagaa qabu, jireenyi eebba qabu Kiristoos keessaa sii ba'a. Isatti qabamii jiraadhu. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Kanaafiyyuu akkuma sila dubbadhe iji koo gara gaarotaa ol ilaaledha namni Waaqaa. Iji koo waan lafarraa hin ilaalu. Iji koo waan aduudhaa gadi hin ilaalu. Gara gaarotaadha. Gaarota inni jedhamu kun mootummaa Waaqayyoo ibsuu barbaadeeti. Waaqayyo teessoo Waaqayyoo ibsuu barbaade teessoo Waaqayyoo. Haleluuyaa! Waaqayyo iddoo ol jedhaarra jiraata. Kanaafiyyuu iji koo gara gaarotaa ol ilaala. Ishi gargaarsi koo eessaa dhufa? Ishi gargaarsi koo Waaqayyo biraa dhufedha. Namni Waaqatti abdate, namni Waaqatti qabame yeroo hundumayyuu ol ilaala. Iyesuus Kiristoos yoo fudhanne gaafa inni iddoo awwaala Alaazarirra ijjate ol ilaale jedha. Ol ilaale abbaa isaa kadhate jedha. Haleluuyaa! Ila yoo ol ilaaltan kiristaanota humna godhattu haalli kamuus hin qabu,
haalli kamuu kennaa kee hin qabu, haalli kamuu jireenya kee hin qabu. Dhukkuba barichaati, dhayicha, beela, rakkina kana hundumayyuu hin mo'atta. Raaboora bara bara majaaniya. Haleluuyaa! Iyesuus Kiristoos bara baraan gooftaa hin mo'attadha. Yoo rakkini lafarraa kaleechas tureera. Bara Israa'eloota keessumaa bara Eliyaas ilaaltan waggaa 3 ji'a 6 bokkaan caameera. Bara Elsaa'i waggaa 7 beelli ta'eera. Rakkinni kaleechas tureera. Har'as hin jiraata. Boris immoo itti fufee jiraata. Wanta duudhaa gadi akkanuma. Akkuma Solomoon sila dubbate akkas jedhe Solomoon, namni hojii isaa irratti itti dadhabu maal gatii qaba, maal waa'ee baasabree jedha. Halaboora lama jaaniya. Haleluuyaa! Maal waa'ee baasabree jedha. Maal waa'ee baasa wanta duudha. Iddoo biraatti immoo akkas jedha macaafata qulqullaa keessatti guyyaa badiisaatti yookiis immoo guyyaa dheekkamsaatitti qabeenyi waa'een baasu jedha. Kan waa'ee baasu, kan nama jiraachisu, kan nama gargaaru Iyesuus Kiristoos sagalee achi keessaa argannedha. Wangeela bilisa nama baasa. Dhagaa isinittan hima. Wangeelli bilisa nama baasa. Wangeelli nama jiraachisa. Wangeelli bara baraan jiraatadha. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Iyesuus Kiristoos iddoo awwaalcha Laazaar irra dhaabbatee as yoo ol ilaale abbaa kanatti jedha. Yoo ol ilaalte du'aa kaasta. Gad ilaalanii miti kan du'aa kaasan Daawit bar tokko gad ilaale. Gad ilaalee jennaan dogoggoree cubbuudhaan kufe. Gaafa gad ilaallu wanta nu gufachiisu jira. Gaafa gad ilaallu wanta nu rakkisu jira. Gaafa lafa gad ilaallu waan lafaa kana gaafa ilaallu hin gufanna. Kanaafiyyuu maal gochuu qabna ree? Ol ilaaluu qabna. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Iyesuus Kiristoositti qabamuu qabna. Isatti hirkaachuu qabna. Inni fira dhala namaati. Inni hirkoo dhala namaati. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Anatti qabattanii yoo jiraattan jedhaka. Anatti qabattanii yoo jiraattan waan tanii kadhatudha wangeela Yohaannis kana keessatti boqonnaa 15 guutummaatti dubbifadha. Anatti qabattanii yoo jiraattan jedha. Waan feetaniin kadhattu jedha. Innis immoo isinii ta'a jedha. Obboleessa ko, obboleettii ko, kanan nabe jettaala, sanan nabe jettaala, fayyaan nabe, firan nabe, lammiin nabe, rakkootu natti baay'ate, ergaan bara dhaladheetiin marra kada jettaala. Iyesuusitti qabami. Dubbii jireenyatti qabami. Wangeelichatti qabami. Haleluuyaa! Mee ammas irra deebee nan dubbadha. Harka keessa mirga ol kaafadha. Sagaleetti dabala. Iyesuus moo'eera jedha. Ammas irra deebee nan dubbadha. Harka keessa mirga ol kaafadhu rakkinarratti. Sagalee keetti dabali. Iyesuus moo'eera jedhi. Haleluuyaa! Iyesuus moo'eera. Maqaasaa bara baraan haa eebbifamu. Iyesuus Kiristoos gooftaa. Kanaaf Waaqayyo abbaan eenyu nu erge, eenyu lafa kanarra nu dhaabe yoo jettanii ilma isaa Iyesuus Kiristoos lafarra nu dhaabeera. Inni jireenya dhala namaati. Inni jireenya sooressotaa, jireenya hiyyeessotaa, jireenya dhala namaa hundumaati Iyesuus Kiristoos. Maqaasaa bara baraan haa eebbifamu. Mootummaa isaatitti kan nu galchu isa. Ulfinaan kan nu ga'u isa. Maqaasaa bara baraan haa kabajamu. Waan feetaniin kadhattu as keessatti. Waan feetaniin kadhattu isinii ta'a jedha. Ila kan sii ta'uu dideef, kanatti rakkachaa jirtuuf, kanatti dhiphachaa jirtuuf waan wangeelicha jireenya kee keessan galchineef. Waan Yesuusitti qabamtee hin jiraanneef namoonni baay'een haalatti qabama. Haala yoo ilaale amana. Waa tokko yoo argee amana. Ni kiristaanonni garuu isa utuman argin amanna. Nuu ta'a. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Itti fufee akkas jedha. Abbaan akkana jaallate. Anis akkasuma isin jaaladheera. Jaalala kootitti qabamaa jiraadha jedha as keessatti immoo. Iyesuusitti qabamuun egaa maal gochuu qabna? Iyesuusitti qabamuu jechuun maali? Hoo jenne Iyesuus Kiristoos maal jedha as keessatti? Abbaan koo akkuma na jaallate. Anis immoo akkasuma isin jaaladheera. Eeshi jaalala kootitti qabamaatii jiraadha jedhe. Ila jaalala kootitti qabamaatii jiraadha. Hamma dhumaatitti jiraadha. Kanaaf humni waldaa kiristaanaa,
humni kiristaanotaa eenyu jenne jaalala. Yesus Kiristoositti qabamuu jechuun maal jechuudha? Laphee jaalalaa qabaachuudha. Garaa jaalalaa qabaachuudha. Ilaawaa tokko isinitti hima yaa waldaa kiristaanaa, wangeelaawota, akkasumas immoo raajonni, qeesonni, bookis immoo paasteeronni dhaggeeffadhaa, jaalala qabaadhaa. Jaalala. Yesus Kiristoositti qabamuu jechuun jaalala qabaachuudha. Karaa biraatiin jaalala. Yesus Kiristoos namoota waliin caalchisne. Godoo warra hiyyeessotaa seeneera. Godoo warra cubbamootaa seeneera. Godoo warra kufanii seeneera. Namoota baay'ee gara mootummaa Waaqayyootti dachaaseera Yesus Kiristoos. Namoota hundumaaf wangeela lallabeera gooftaan. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Kanaafiyyuu egaa nan gabaabsa ergaa koo maal jedhe gooftaan Yesus Kiristoos? Anatti qabamtu yoo taatan, anatti hirkattu yoo taatan, ana lallabdu yoo taatan, anaaf jiraattu yoo taatan, akkuma abbaan koo na jaallate, isinis maal godha? Walii keessan jaalladha jechuu barbaadeeti. Jaalala kootti qabamaa jechuu barbaadeeti. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Egaa isa caalutti haa qabamu. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Eebbifamaa. Warri sagalee kana dhageessan, warri ergaa kana dhageessan, Waaqayyo akkasin jijjiiru, Waaqayyo akkasinitti dubbate nan amana. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa kabajamu. Mee mataa keenya gaddeeffannee Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenya, mootii waaqaaf lafaa, si galateeffannaa, galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Kabajamaa abbaa keenya, sagalee kana waan nutti dubbatteef, obboloota kootti waan dubbatteef, maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Gooftaa keenya Yesus Kiristoos adaraa isa duudhaa gadi irraa yaada keenya kaasne isa oliitti sitti qabamuu akka dandeenyu, dubbii jireenyatti qabamuu akka dandeenyu nu gargaari. Obboloota koo gargaari. Biyya kana gargaari. Waldaa kiristaanaa gargaari. Yaa Waaqayyo abbaa, bara kana sitti qabamuu dadhabne, bara kana alatti qabamne, bara kana wanta aduudhaa gaditti qabamne. Akkuma Israa'eloonni gara biyya Gibxi ilaalaa turan yeroo hunda otoo dinqii isaanii gootu, utuu harka keetii nyaatanu, utuu harka keetii dhuganu, sitti qabamuu hin dandeenye. Nutillee gooftaa akkas akka hin taane adaraa jabeessinuudhaaf. Yaanni garaa keenya, jireenyi keenya hundumtuu jabaatee haa dhaabatu. Sitti hirkannaa nu gargaari. Obboloota koof, obboleessa koof, obboleettii koof ayyaana kee baay'isi. Yaa Waaqayyo abbaa, sitti qabamanii haa jiraatan. Yaa Waaqayyo abbaa, sitti hirkatanii haa jiraatan. Ilma kee Yesus Kiristoositti, dubbii jireenyatti, wangeelatti qabamnee akka jiraannu nu gargaari. Qabamnee akka jiraannu nu gargaari. Ayyaana nu dabali. Hamma dhumaatti akka dhaabannu nu gargaari. Mootummaa kee akka dhaallu nu gargaari. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesus Kiristoosiin jettee. Ameen. Gooftummaa hundarraatti tu qabdu, hundumaa gararraa situ jirtu. Waaqarraa gad buute mudaa tokko malee gidirfamte. Aanaan du'aa oolchuudhaaf ofii keetii duute du'a na oolfatte. Aanaan badii oolchuudhaaf ofii keetii miidhamte badii na oolfatte. Naaf jettee ol waaqarraa gad buute, gaatii koo fannoorraatti goolabde. Coccobsitee dhiiga kee dhangalaaste, maadaa'u keen fayyinaa na laatte. Coccobsitee dhiiga kee dhangalaaste, maadaa'u keen fayyinaa na laatte. Maadaa'u keen fayyinaa na laatte. Dhiphachuu keen fayyinaa na laatte. Maadaa'u keen fayyinaa na laatte. Dhiphachuu keen fayyinaa na laatte. Ani callisiisu olmaan kee. Ani callisiisu gaarummaan kee. Ani
challisu na challisisu olmaan kee. Ani challisu tolli kee. Ani challisu na challisisu olmaan kee. Ani challisu na challisisu gaalummaa.